Galatoomii waadaa diroo. Bishaantu afaan Jiraaf malee waan dubbadhu waan baay'een qabaa itteedhaan Qurxummiin. Wanni isin ajaa'iba Qurxummii jennaan waan tokko yaadadhe. Addunyaa kanarraati bishaan daakuun tokkoffaan Qurxummiidha jedhanii haasa'u jedhan ala kana. Garuu sobadha. Qurxummii otoo hin ta'in Qurxummiin amma nan daakuu danda'u kanayyuu daakuu hin danda'u. Fakkeenyaaf Qurxummiin takka duddaan daakeen beeku bishaan. Kanaafuu anu sarara waan tokko yaadadhe. Ala kana saayiboottan koo daawiteen faaraadha jedhanii narraa haasa'u jedhan. Anis dhaga'eera garuu akka nama dhageenyeetti irraa callisee irraa use. Sababni isaas takka maaliif faaraadhaan jettan jedhee saayiboota koo gaafadheen beeku. Anu ofirratti hin beeka. Bishaan daakuun beeku, saayikilii oofuun beeku, motora saayikilii oofuun beeku, joottoonii taphachuun beeku, karambullaa taphachuun beeku, puulii taphachuun beeku. Kanaaf waan kana walitti qabanitu daawiteen faaraadha jedhanii haasa'u jedhan. Dhaga'eeranis. Ani garuu faaraadha otoo hin ta'in farra waan kana hundaati. Waadib jedha gujiin lib jedha. Lolli hamaadha. Lolatti seenuun waan badaadha. Lolatti seenanii yookiin lola keessatti dammi muramu. Lola keessatti bishaan namatti dhangala'u. Lola keessatti dhiigatu gannama. Qeetu diigama. Haadhaaf ilmootu wal dhaba. Abbaaf ilmatu wal dhaba. Biyyatu biyyan taanee ta'a hin diigama. Kanaafuu lolli dhala namaa barbaachisaa miti. Garuu ergatti seentee immoo erga lolatti seentee garuu xumurtee keessaa ba'uun kaabbaati. Seenaan kun seenaa dur otoo Oromoon hin cabin cabiinsa Oromoo dura wanta ta'e tokko isinitti himuudhaaf deema. Waadib jedha gujiin lib jedha. Gujii keenya kanatu loon hedduu horsiifata. Yennaa loon hedduu horsiifatu keessaa aannan dhuga. Yennaa aannan dhugu keessaa irreen isaa kun irree jabaadha. Humna jabaa tokko qaba. Nama yeroo miilli isaa illee tarkaanfatu nama koomeen isaa kun qaxxisudha. Yennaa jabaa jabina akka dhiiratti irreen isaa kun irree jabaa waan qabuuf humna guddaa qaba. Aannan dhuga. Akka jedhamutti dur gujiin nama miti harreeyyuu kaballaadhaan koffisaa jedhama. Waraana Minilikii wajjiniin yeroo baay'ee gujii keenya kanatu waraana Minilikii waan mateetu dhukkee walirraa kaasaa oolu. Waraanni Minilik biddeen nyaata. Waan biraa waan nyaatu qaba. Biddeen jennaan waan tokko nyaata. Biddeen akkaataan biddeen tolfamu yoo ilaaltanii ta'e xaafiin kun daakamee baaburri yookiin wofcoon daakuu dadhabee garaa namaa keessa erga namni isa nyaatee boodallee garaa namaa keessatti illee daakamuu dideet kanaaf na dhukkubsa. Inumaatu akkanatti fakkaatutti biddeen erga nyaannee boodayyuu biddeen irraa vaayitaamiin argachuu miti. Biddeenichi miti inni nuti nyaanne kuniyyuu qaama keenya keessaatti waan vaayitaamiina barbaadu natti fakkaata. Dhugaatii yeroo taa'ee ilaalu waraana Minilik kana nyaatee loluu dhufu. Gujiin keenya kun humna waan qabuuf aannan waan dhuguuf yeroo baay'ee waraana Minilik gana dhukkeerraa kaasaa oola. Minilik baay'ee aara. Waraana ergaa waraana achi deebiin jiru. Inuma ergaa hin deebi'u. Hin rakkate. Gaafa rakkatu warra adiidhaa wajjin wal dubbisuu jalqabee jira. Warra Beeljeemii wajjin. Yaa Beeljeem jedheeni bar. Beeljeem. Gujiidhaa wajjin yeroo baay'ee lolatti seenetanii takkaan jifadheen beekuu jedhee laala. Gujiin kun waraana kiyya numan erga waraanni hin deebi'u. Numan erga hin deebi'u. Maal abbaa kanaa hojii jennaan mee akkamittiin loltaa jedhanii lolli ka dur eeboo fi gaachanaa wal lolu ture. Akkas godhee lolaa jennaan dhaggisuun faashina kaafedha. Amma akka gara biraatti lollaa jedhan akka gara biraatti loluu jedhan akkaminni jennaan qawweetu jiraa jedhaniin Beeljik ka jedhamu kana Minilik isaan irraatii bitatee yookiin isaan irraatii ergifatee fudhateetu gujii keenya wajjiniin akkuma kanaan duratti har'a taraan kan Minilikii kottaatii wal'aansoo wal qabanna kottaa walii baana jennaan gujiin keenya inumaa akkam yennaan nuti uffatu keessaa namichi kennu waama jedhanii waraana isaanii fudhataniitu dirree lolaatti deemanii jechuudha. Yeroo isaan dirree lolaatti deemanii edaa taphni kun jijjiirameera gujiin keenya quba qabu edaa haala jijjiirame gujiin eeboof gaachana qabateetti fiiga inni sun achi waraana Minilik qawwee dhukaasa. Waa dib jedha gujiin lip jedha. Achi waa dib jedha asii gujiin lip jedha. Waraanni gujii kun hooggan isaanii dhaabbadhaa jedhe. Waa dib jedha gujiin lip jedhaa jedhecha. Waa dib jedha gujiin lip jedha. Kun seenaa keenya seenaa gabaabaadha. Waadib jedha gujiin lib jedha. Waraanni Minilik achi dib godha gujiin asii lib jedha. Akkasittiin gujii kan keenya cabsee jechuudha waraanni Minilik. Waraanni har'a jaalmarroo fi jaalgollichi leenjisan garuu isa kakaleessaatti waadib jedha gujiin lib jedha jedhu osoo hin ta'in waraana paakeejiinsaa guutummaatti leenji'edha. Waraana hammeenya qabu gaarii goota kan dheessine kaaqlee qabu ka sharrii qabu ka tonkolii qabu paakeejiinsaa waraana guutu waraana ilaammatee waan dhabne waraana kaayyoo qabu waa hundaan waraana guutame kana ijaaraa jiru.
gurbaa tokkotu eegada biyyarraa dulee akkasaa jedhe waraanni marroo faa makkatti lolu tokko sitti munaan jedhe akka adda tokkotti lolanaan jedhe yennaa aqlii qabu keessaa xiyyitii dhukaasee yookiin diina wajjiniin wal'aan sol qabee xiyyiitiidhaan diina dha'uu qofa ta'uu ta'in aqliinaan si lolanaan jedhe akkam godhee lolaa jennaan waraana agaazii fi waraana marrootu qawwee walitti aggaambataniitu taa'aa jiru naan jedhe waraanni marroo kunneen aqlii qabu keessaa kotta akkas goona waliin jedhanii jedhe akkam goona jennaan maqaa isaanii waamna jedhan jedhe ክፍሎም አቤት አደት አለማየሁ አቤት አደት ታደሰ አቤት አደት tokko maqaasaanii dhahaniitu dhukkirraa kaasanii jedhe bar achii booda isaanis dammaqaniit callisanii jedhe bar erga xiqqoo callisanii booda kotta akkuma isaan maqaa keenya nu waaman sana nutillee maqaa isaanii waamnaa jedhan jaalmarroo jennaan cal gollichaa cal Fayyisaa cal Abdiisaa cal ammallee inni kan keenyaa kun xiqqoo eeggateetuma maannoo haun jaalbarroo buloo ixarraa jennaan eneen jedhe adda isaatti daawwattoota keenya kabajamoo qophiin keenya kaarraa kun asuma irratti raawwatti haga torban dhufuu deddeebinutti halkan gaarii yookiin guyyaa gaarii isiniin jecha kan isin keessumsiisu ana daawwitee makuna dhugguun ta'u warra kaameraan waraabanii wajjin halkan gaarii yookiin guyyaa gaarii isiniin jedha Oromiyaan bilisoomtii fayyaaf nagaan dhabina. Bye bye.